Oromoonni baay'een waa'ee dhiichisa kanaa homaa tokko waan beektanii qabdan. Homaa tokko waan beektanii qabdan. Akkanatti gaafa ilaaltan waanuma callifamee ijoolleen garee ijaaratanii dhiichisan sirban isinitti fakkaata. Garuu hergaansaa kanaa ol baay'ee ulfaataa fi baay'ee gadi fagoodha. Dhaggeeffadhaame. Jalagoon. Oya balle, oya rabo, bisala rabo, jende dunia. Oya balle rabo, kamarle, ay manjende bidiyan. Jabile, jabile lori timako. Jabile lori timako. Akkuma argaa jirtan gareen kun bakka shanitti wal qoodee sirba garaagaraa shan sirbaa deemaa jira. Dhiigni isaa hoo maali? Tokko tokkoon ilaallu. Warreen jalqabarra jiran warra waggaan isaanii waggaa 40 ol ta'ee fi warra sadarkaa gadummaa fudhachuu yookiin alangee fudhachuudhaaf qophaa'anidha. Isaanis akkas jedhanii sirbaa jiru. Hoo bara gadaa keenya nu of kalchee jedhanii sirbaa jiru. Isaan kun warra alangee gadaa qabachuudhaaf qophiirra jiranidha. Barri gadaa isaanii bara eebbaa bara quufaaf gabbinaa akka ta'uuf akka kanaattiin bifa sirbaatiin kadhachaa deemu. Isaan itti aanan maal jechaa jiru? Gadaan quufaaf gadaan nutti naanna'i. Isaan kun immoo warri waggaa 32 hanga 40 jiran jechuun waggaa 8 dhufan booda aangoo gadoomaa yookiin alangee qabachuudhaaf warreen of qopheessanidha. Isaan kun yeroo baay'ee warroota gadooman warroota umuriin isaanii alangeedhaaf ga'e jala deemuudhaan sirna gadaa baratu. Isaanis gadaa itti aanu qabachuudhaaf warreen qophaa'anidha. Akka kana jedhanii sirbu. Sadaffaarra warreen jiran immoo maal jedhanii sirbu mee ilaallu? Hoo ya foollicha lafoo yaa yaaddessaa lafoo jedhanii cimina isaanii humna isaan qaban warreen ibsatanii. Isaanis waggaa 24 hanga 32 warreen jiran warreen sadarkaa waraanatti hirmaachuu danda'an, lolatti hirmaachuu danda'an, wantoota garaa garaatti warreen hirmaachuu danda'anii fi ga'oomuu isaanii akkaataa isaan ittiin bifa sirbaatiin ibsatan agarsiisa. Hunda caala kan nama ajaa'ibu garuu warreen lamaan duubatti afan kan maal jechaa jiru? Hundi keessanuu viidiyoo kana koppii linkii share gochaa dhaggeeffadhaa. Warreen arfaffaarra jiran. Dabballee dabboo hooyaa dabboo dabballeen daa'iman jennee fidiyaa dabboo. Isaan kun warreen waggaa 16 hanga 24 jiranidha. Akka hammayyaatti umurii faayir heejji jennu warreen baay'ee hoo ta'an lolaafis dallansuufis gammachuufis warreen ho'an warreen gara holiitti hin bilchaanne jedhamanii gadi tuffataman warra gara gadiitti immoo qancaran jedhanii oltifaman warra jidduutti afan hin daa'imamne yookiin hin bilchaanne umurii baay'ee rakkisaadha. Maal jedhu isaanis daa'ima nuun jettanii nu tuffattanii fidaa waan dhufu laallaa akka jechuun inni miira kaka'umsa qabu miira gara fuulduraatti umurii itti aanu darbuudhaaf qophii isaanii haala kanaan bifa sirba fakkaatuun ibsatu. Warri dhumaa maal jechaa jiru? Haa dhaggeeffadhu. Isaan kun waan nama ajaa'ibu daa'ima waggaa 8 hanga 16 jiranidha. Isaanis maal jechaa jiru? Hoo hee jabbilee loonitti makoo. Kana jechuun maal jechuudha? Daa'imman nuti ofitti nu dabalaa guddanneera gara keessa dhufuu barbaanna. Warreen jedhanii sirbanidha. Haala kanaan sirna gadaa keessatti daa'immanis ta'ee dargaggeeyyiin ga'eeyyiin umurii isaaniitiin akkaataa umurii isaatiin walitti qindoomanii sirba kan fakkaatu ergaa baay'ee bareedaa ta'e ajaa'ibsa ta'e dabarsu. Warreen sadarkaa sirnaa fi sirba kana jaallattan mana kana fooloo ta'uun go'iin darbinaa namoota baay'ee bira akka ga'uuf immoo sheer koppii linkii godha. Galatooma.